Haya. أفمن شرح الله صدره للإسلام. Summa yahiiju, eeganaa ni goggogaa jee. Fataraahu ba'dal khudrati, eega magariisawee ni garta, musfarraan daalachoomaa agarta akkitti goggogu sun. Yaada jeeni yoo. Afaman sharaha Allahu jechuun sadrahu lil-islaami fahuwa alaa nuurin min rabbihi. Afaman sharaha Allahu, tole boo. Akullunnaasi sawaa'un, sa namni wal qixa taheeti? Faman sharaha Allahu sadrahu lil-islaami, namni Rabbiin qalbii isaa isa bal'ise islaamummaadhaaf, kaman xubi'a alaa qalbii, akka nama qalbii isaa hagoogamtee tahee jeboo hin taane haa. Afaman sharaha Allaahu, sa namni wal qixa waa tahee ka Rabbiin qoma isaa bal'ise lil islaami islaamummaadhaaf, akka nama qalbiin qollofamtee tahaa je hin tahu. A fa jechuu aliifii fi faa kana jidduu akullunnaasi sawaa'un jechuudha. Sa namni hundi wal qixa waa taheeti? Faman sharaha Allaahu sadrahu lil islaami, namni Rabbiin qalbii isaa islaaminnaaf bal'ise, kaman xubi'a alaa quluubii, akka nama qalbiin isaa hagogamtee waa tahee hin taane. Ayaadha jechuudha yaa obboleessa jeeni. Fahuwa alaa nuurin min rabbihi. Fahuwa, namni qalbiin isaa islaamummaaf Rabbi bal'ise sun, alaa nuurin min rabbii, ifa Rabbii isaa irraa ta'ee jiree je. Tooyinni kun iftiina ifa kana harkaa qaba, ifa Rabbii kanarra jira, akka nama qalbiin qollofamtee ni ta'ee jeebo hin taane je abadan. Faallaan fahuwa alaa nuurin min rabbii, ka qalbiin bal'atte kun ifaa Rabbii irra jiraami, kaan ittuma dhiise Rabbiin kaan asumarraa beeyta. Faallaa isa tanaa kun ifa Rabbi irraa ta'e irra jiraamire, ka qalbiin qollofamte sunoo faallaa ifaa kanarra jira. Maalirra jira? Dukkana keessa jira jechuudha beeytaati. Asumaan Qur'aanni wanni kanatti mu'jiz ta'ee nama dadhabsiiseefu akkanatti ma'anaa akkanaa tan akkanatti sii bira kuteeti as jalaa namni fahamii qabu li'ulil albaab jaa bar, warra aqlii qabu irraa fahama jechuu jiraami akka silaa. Tayyib. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. Fawaylun jennaan jabaan azaabaa tahaadha jeeni. Fawaylun jabaan azaabaa tahaadha jee. Wayli jechuun kalimatu azaabin jeeniin, jecha maqqacaati, ka qixaaxaati jechuu. Fawaylun jabaan azaabaa tahaadha lilqaasiyati quluubuhum, warra qalbiin isaanii goggooydeef jabaan azaabaa tahaadha jee. Ayyee. فويل للقاسية قلوبهم مو كل آية نزلت في الكفار تجر ذيلها على عصاة الموحدين جانبا قاعدان. Cufti aayata kuffaara keessa buuteetu marxoo isii mu'min warra tawhiidaa ka dilaawe irruma harkifti jedhe. Tole. Ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Ulaa'ika jarri san fi dalaalin mubiin, jallina zaahiraa keessatti tahoodha jee jarri. Jallina zaahiraa keessa jiran jee boo sun. Ayaana. Faweeylun jabaan azaabaa tahaadha. Lilqaasiyati quluubuhum, warra qalbiin isaanii goggooydee ambiyaa inkaaru, kan garteen maan tana kunoo aayata Rabbii falmu, jabaan azaabaa tahaadha jee boo. Ee akkasi walit dhiyaate ayaan akkasi jechuudha jeeyya akkana jee. Haayyaadha. Hal yastawi haadha waman huwa qaasil qalbii jechuu bar. Duuba kun namni Rabbiin qoma isaa bal'ise sun fahuwa alaa nuurin min Rabbii, ifa Rabbii isaa irraa ta'e irra jira. Hal yastawii haazaa kanaa fi waman huwa qaasil qalbi. Namni qalbiin isaa goggooyduu wal qixxaawaa jee, wal hin qixxaawuu jee. Tanaafuu ree maaltu jira? Faweeylun lilqaasiyati quluubuhumii jiraaf haa. Akkana jechuu bara. Afaman sharaha Allaahu sadrahu lil islaam, namni qalbiin isaa, nama Rabbiin qalbii isaa islaaminaaf bal'ise, kaman huwa kaman xubi'a alaa qalbi, nama qalbiin isaa hagoogamee ni ta'e hin taane, kun wal qixaa miti. Haaya, tanaafuu hal yastawi haazaa wa man huwa qaasil qalbi. Kanaafi namni qalbiin goggooyde duba wal qixaa? Wal qixaa miti kaa murteeysinee mire? Tanaafuu eegasiifuu faweeylun, jabaan azaabaa tahaadha, lilqaasiyati quluubuhum, warra qalbiin isaanii goggooydeefi jechuudha. Qalbii sana eenyu goggoyse, sheekha Rabbi? Eh? Qalbii sana eenyu goggoyse? Qalbii eenyu goggoyse? Laa tuksirul kalaama bighayri zikrillaahi jee. Zikrii Rabbii waan hin ta'in haasawan heddummeeysinaa jee, qalbii nama goggooysa. Maaltu qalbii nama goggooysa ree amma hogguu kana? Haasawa zikrii Rabbii hin ta'inii qalbii nama goggooysaa miree? Ka qalbii goggooyse haasawa zikrii Rabbii hin ta'in sanii jechuudha. Katti fedhe hojii firraa saniif deemtaa si agaree. Akka saniif deemaa bara. Sababa itti ta'ee jiraa namichi. Qixaaxamuudhaaf sababa itti ta'uu sana eeggata Rabbiin. Tatti fedha itti fedha hin haftu. Silaa qadara Rabbiiti. Haaya. الله نزل أحسن الحديث. Allaahu Allaahaan nazzala buusee jiraa jee. Ahsana alhadiisi, irra bareedaa haasawaa buusee jee. Wahuwa kitaabullaahi. كتابا متشابها. Kitaaban, haala kataaba taheen inni kun, haasawni bareedaan kun kitaaba kunoo Qur'aanaa bar. Mutashaabihan, wal fafakkaataadha jee boo ma'anaan isaa. Ba'duhu biba'din, gariin isaa garii fakkaata jee boo aayanni. Hin garree hogguu hifzii qaraatu akkanuma walitti dhufee walitti dhufee wal seenaa, yoo bakka san qo'attee akkasuma wal bira dabarsite malee mutashaabihan, wal fafakkaata jee. Wal fuudhee siin kutee. Ayyaadha. Nazzala ahsana alhadiisi, nazzala kitaaban, akkasii kitaaba irraa badal yookaan hoo haala. Ayaadha jechuudha yaa obboleessa jeeni. Ayya. مثانية تقشعر منه. Kitaabanin badalu min ahsana jee min Qur'aana jechuudha sirri. Nazzala buuse, ahsana alhadiis buuse, kitaaban kitaaba buusee jee. Ahsana alhadiisiin sun kitaaba jechuu isummaanuu. Ayyaadha jeeni. Washee Saadiq Anaawiin. Ajaa'iba goggootee dhiyoo tana lakki. Hee. Maashaallah lakki. Naawii qabu fidette tolchite kun akkas. Tole. Haaya. مثانية تقشعر منه. Tole, masaaniya jechuun ka lama lamaan deemu jee laal. Aayanni lama lamaan deemu. Mee akkami jennaan, izaa zakara almu'miniina yazkuru kuffaar. Hoggaa mu'mintoota dubbate kuffaartotaas asuma cinatti haasawa. Hogguu jannata dubbate azaabaas asuma cinatti haasawa. Hoggaa waan nama sodaachisaa dubbate waan nama kajeelchisaa cina dubbata. Akka namni qalbiin goggooydee achumaan hin dhabamne. Akkasitti. Rabbiin bar alhamdulillah. Kanaafuu aayata kana walitti qabneeti akkasitti bakka takkatti itti dalayne jechuudha. Ayyaadha jeeni. Masaanii jennaan lama lamaan ka deemu jeeni. Ayyaadha jeenu tole. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Taqsha'irru minhu, keeysarraa gartee suntuurtu jechuudha. Juluudu allaziina yakhshawna jennaan qalbii qaamni allaziina juluudu qaamni allaziina yakhshawna rabbahum, warra Rabbii isaanii sodaatu ni suntuurti jee duuba la sur jetti jechuudha bar. Warri Rabbi sodaatu qalbiin isaanii irraa sur jetti jee duuba laalama. Aaya. ثم تلين جلودهم. Summa taliinu, eeganaa ni laafti jeeni, wa taxma'innu, ziq jetti jeeni, juluuduhum, qalbiin isaanii, juluuduhum, qaamni isaanii jechuudha. وقلوبهم إلى ذكر الله. Sur jetteeti bakka aayanni gartee azaabaa fi nama rifachiisu dubbatametti. Summa taliinu, eeganaa ni laafti bakka aayanni gartee. Jannataa fi waan nama gammachiisaa dubbatetti harraq taati jeeboo qalbiin muuminaa. Waquluubuhum qalbiin isaanii jee juluuduhum qaamni isaaniitii fi waquluubuhum qalbiin isaaniitiis ilaa zikrillaahi gara gartee gorsa rabbii sanitti ayaadha zik taati jeeboo. Inda zikri wa'adii zaalikal kitaab. Aayaa. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Zik jechuu moo qalbiin isaa zik jetti, qaamnilleen zik taati jee, qaamni zik jee, qalbiin zik jetti jee. Abbaan ufuma keessatti harkaa miitana haayi akka qaamni zik jiru, akka qalbiin namaa zik jettu, xumaaninaa akka namni harkatu. Mee gizuma takkaa'u gaafa kalaama rabbii irraa fagoo jirtu, gaafa waan rabbii irraa fagoo jirtu, akkatti waswaasaan oggu takka rabbiin cinqinsi seentu mee laali. Gaafa kalaama rabbii gurraan dhageesse raahaa takkaa sii jira. Wanni rabbii tun fuula nama ibsiti, qalbii nama ibsiti, gammachuu onneeti, gammachuu qaamaati bar imaana. Ayaadha jee obboleessoo. Zaalika jennaan kitaabni kuni hudallaahi qaceelloo rabbiitii jee. Yaadii bihi rabbiin isaan qaceelcha jeeni man yashaa'u. Abbaa fedhe qaceelchaani jee. Fedhii keessa mashii'aa rabbii keessa jirti ati quraanaan qaceeluun. Hoo rabbiin quraanaan sin qaceelchin rabbumaa si hin fedhin, mashii'aa rabbii keessa jirti jechuudha tole. ومن يضلل الله فما له من هاد. Laal garta amma hogguu qaceelloo dubbate faallaa qaceelloo wal cina dubbate, masaaniyaan takka tanuma lama lamaan deemuu isaa. ومن namni يضلل الله rabbiin isa jallise jeeni فما له waa isaaf hin taane jeeni من هاد qaceelchaan isaaf hin taane jee, ka isa qaceelchuu danda'u hin jiru jechuudha jeeboo ayaadha jeeni. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة. Akkana jee jeeboo. أفمن يتقي jee kunis aliifii fi faa jiddutti أكل الناس سواء sanamni walqixa taheeti yoom waa walqixa taheeti. فمن يتقي بوجهه namni gartee fuula isaa qunnamsiisaa ta'e سوء العذاب hamaa azaabaa fuula isaa namni qunnamsiisaa ta'e كمن أمن akka nama nagayaa yoom waa ta'e jee. Namni badii dalaguun, shirkii dalaguun fuula isaa ibidda qunnamsiise yoo waa walqixa ta'ee jee, akka nama nagaya rabbiin baasee yoom waa ta'ee jee hin taane. أفمن يتقي sa namni qunnamsiisaa ta'e بوجهه fuula isaa سوء العذاب hamaa azaabaa namni qunnamsiisaa ta'e كمن أمن منه akka nama hamaa azaabaa duraa nagaya bahee yoom waa ta'e hin taane. بدخول الجنة kun jannata seenaami, sun fuula isaa hamaa azaabaa qunnamsiisee jiraami, eessatti akkas ta'ee jiru hin taane jee. يتقي jechuun namtichi qunnamsiise jechuudha. Taakka amma kun akkana fassarama tara takka. Taraa lammadaa أفمن يتقي sa namni eeggataa ta'e بوجهه fuula isaatiin سوء العذاب hamaa azaabaa namni eeggataa ta'e, shirkii ofirraa dhiisee, bid'aa ofirraa dhiisee, waan shari'aan jette ofirraa lagatee, waan shari'aan irraa dhorkite lagatee, namni hamaa azaabaa eeggate yoomal qiyaamaa sana eegaaboo كمن يلقي نفسه في النار akka nama lubbuu isaa ibidda geessee yoom waa ta'e je hin taane. Kun eeggatu jira. Akkatti isin jirti jechuudha. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. وقيل jennaan ni je'ama je للظالمين kuffaartotaan ni je'ama ذوقوا dhamdhamaa dhamdhamaa jaamaani ما كنتم تكسبون jazaa maantum jazaarra buuti ما كنتم jazaa ta'uu keeysanii تكسبون hacarraa harka keeysaniin shirkiis gootan, harka keeysaniin bidaa dalaydan, harka keeysaniin macsiyaas dilii adda addaa hojjettan, harka keeysaniin waan namaa balleessitanii hattanii zinaas gootanii dhamdhamaa jaamaanii jee. Yala jee obboleessoo. كذب الذين من قبلهم. كذب didee kijibsiise الذين من قبلهم jarreen warra Makkaa kanaan duraatis didee kijibsiisee je رسلهم ergoolee isaanii kijibsiisan je. فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأتاهم العذاب akkasiin karaan kuchiifne akka kijibsiisan saniini فأتاهم العذاب azaabni dhufee isaan qaqqabee je. فأتاهم العذاب azaabni dhufee qaqqabee je من حيث لا يشعرون bakka isaan hin beeyneenii jeeboo من جهة لا تخطر ببالهم bakka qalbii isaanii irra yaaneen itti dhufee qabee jee Rabbiin asiin na dhuftii ka isaan hin eyne jeeboo rooba faan nuu rooba jedhanii bar gaafa haani ambiyaa didanii caama Rabbitti gad dhiise kaa oo caamtiin dhufeetuma takkittii biyya tana qotee aduu naffigaan zil gootee mana keessaa nama gabbaafte jechuudha. Akka injiree aduu kaayanii akka injiree aduu kaayaniitti tayfii aduu kaayaniitti mana keessaa gayyaafte oowwi. Hoggaa dhaqan raaree bakka gartee isaan kuduraa dhaabbatan. Duumessa gurraacha bareedaa dukkana laala akka ajaa'ibaa dukkanaan dukkanaa cillimii kana kaa. Achi geesseef raaree duumessi. Ka'aniiti aboo aboo oriyaa oriyaa jedhanii mana gubannee jedhanii beeyladaa fi maatii hunda guuranii achirraa raaree gabbooniif jechuudha. Amma فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم jeeguma arkan jee duumeessi. Dhufaa ta'uu jihaa laga isaaniitiin قالوا هذا عارض ممطرنا oowwi nu fixee rooba nu roobuu deemaa jedhan jeeboo. Yani jala guuramanii miti بل هو ما استعجلتم فيه. Aboo kunoo azaabni jarjarfattan kana ka duraan nu fiti jettanii hoodha. بل هو ريح qilleensa فيها عذاب أليم. Azaabni laaleessaan keessa jiru achi dhukaasa isaatti hari mootiin. Jala dhaqanii mi tokko yaa faaree bakka sanitti akkasin nyaadhaman jechuudha. Ammoo bakka hin beeyneen qabaman kaa jirri. Wayi achinni silaanii dhumnaa beekanii manuma san keessa tatta'anii fi gadi hin ba'anii bara. Akkana jechuudha jeeyyaa tole. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا. فأذاقهم الله rabbiin isaan dhamdhamsiise jettaani. الخزي jennaan xiqqeenya isaan dhamdhamsiise jechuudha. الذل والهوان jennaani من المسخ bifa isaanii jijjiiruu fi والقتل ajjechaa fi وغيره waan birootiinis jee. في الحياة الدنيا jiruma addunyaa keessattuu Rabbiin xiqqeenya isaan dhamdhamsiise jiru. Ahaa. Namni karaa Rabbii irraa maqu se'edaan qaaxiin nama fixu jirtu. Roobni dhabamee namni itti azaabamee halaakamee wanni miidhaan nama dhuftu hundi edaanuu baduma namarraa warri namarra waa eeggatu as dacha'aadha jechuu bara. Namni gariin mootummaa afaan nu miidhayyaa bara. Rakkoo Rabbi maatu hogguu nuti jallanne nu jallisa malee waan biroo takka illee hin qabu laa. Kanaafuu akkasin laallachuu qabna as keessa dachaanee. ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولعذاب الآخرة عذاب آخرة isaan eeggatuutu أكبر ka duniyaa kanarra guddaadha jee duuba. أكبر من عذاب الدنيا jechuudha. وأفعال التفضيل صله أبدا تقديرا أو لفظا بمن إن جردا. أكبر guddaadha maalirra jechuu barbaaddi. من عذاب الدنيا jechuu jira. أفعال التفضيل hoggaa dhufe waan irra guddate jalaa baasuu qabdaa je yoo hin jiraanne ni qaddarta je yoo jiraate toleehu. تقديرا أو لفظا بمن من qindeessii jaa إن جردا. أكبر guddaadha minii fidde من الدنيا azaaba duniyaa irra jechuudha. من عذاب الدنيا jettaan. Haya. Arrafaa sanfaan qabu wargaa kee niin beeka. Sanfaan qabu niin beeka. Ee sanan qabu yaa. Hayaadha jechuudha yabbaleessa jeeni. Haa. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. قال تعالى ولقد ضربنا darabaan ma'anaa hedduudha qabu. Siifin lakkaawaa qabadhu. ضربنا ma'anaa. Daraba ma'anaa bayyanaa taakka ka ma'anaa saafaraa lamaami ka ma'anaa ja'alaa sadiimi hayaadha jee duuba yaa obboleessoo ka ma'anaa dhayichaa akkana qaba jechuudha. Darabna dhooyne jechuudha miti har'a. Ka ma'anaa bayyannaa jechuuti yookaan ja'alnaa jechuuti. Har'a asitti darabnaan ma'anaa ja'alnaa ni ta'a, bayyannaas ni ta'a. Ammoo Rabbiin ka ma'anaa saafaraatis dubbate. Wayizaa darabtum fil ardi jee. Gudechi ee saafartum fil ardi jechuu bar. Akkas ilaala. Kanaafuu ma'anaan lafziin takka ma'anaa hedduu qabdi Qur'aana. Maal jette? ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، مثلا أسجر فول درجة فكيرا اسمع أنا فول سادر فكيرا. ولقد ضربنا نقا بيان سنة إبسنة تكاهو غونة للناس المنامات في هذا القرآن، قرآن هنا خيستي من كل مثل شوف فكينياتو غونة جرجة يحتاج إليه الناظر في أمر ديني. Kan namni amrii diinsaa keessa laalee ittiin qaceelu fakkeenyi tokko nurraa namni goone jeeboo. لعلهم يتذكرون. Amma warra waan hin taane Rabbi sharrabsiisu fakkeenya ajaa'ibaa godhe. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء warri Allah hagasitti waliyyoota gabbaran كمثل العنكبوت أكما شرارتي تيجي اتخذت بيتا تمنى جارتي إرلافا منا شرارتي تيجي هونو وان ربي قد جبر ماسون فائدة إساني في دون أبو خيستي أكمن شرارتي دا شرارتي راروبن أوركنتي درارات رفتر أوركن دندو أتكن قلوب جي ربي فكين يقول هونو من كل مثل هايا ورما ديبي أمس بكبروتي وإن يسلبهم الذباب شيئا يوتي تيجي دقيقة والرافو لا يستنقذوا منه تيجي ما دايما خنا رابو فتون ديني دوفت طالب والمطلوب معبودا في عابدين ضعيف جي الدباس كان كن ولا ما فكين يهدو ده غوري القرآن آيانا جي أبليس آية دربا مثال نتاجره. ها؟ أقو دربان معناه بينا هذا مسألة فلوس هذا رجل مسألة هنا من كل مسألة جهونيس. آية ده طلع. لعلهم يتذكرون. لعلهم يتذكرون. أكيسان غرفة مني في يجي. قرآنا عربيا. قرآنا حال قرآن تهين. يا رجال حالة قالال حالة مؤكدة للفظ القرآن كما تسمى مؤكدة بالنسبة لما قبلها. طيب يا رجال قرآنا عربيا قرآنا لغة عربات بوفا من فارسة يجورت تسنين السبب تكاو يتذكرون لعلهم كيسا يتذكرون غرفة منيف قرآنا أنا كغرفة منيف عربيا كلغة عربات بوفما تخنا أنا كغرفة منيف تذكرونا في مفعول بوتي. ها غير ذي عوج. غير ذي عوج مخلوق خنتهنيج لعلهم يتقون. ها في هذا القرآن من كل مثل يو بدل غونغا جررم قبو قرآن يجو قبو قصارا ايانا تولي لعلهم يتقون. لعلهم يتقون أكتقوا أركتني في أجي غير ذي عوج جيتشون قرآن عربي تيخون غير ذي عوج مخلوق خنتهين فربي تي مخلوق آمتها فسر هكذا أكنا فسر ميجر غير ذي عوج خجلنا أمن حالتهن. Akkattis fassaramee jira. Ayya. La'allahum yattaquuna akka kufrii eeggataniif. La'allahum yattaquuna akka taqwaa arkataniif. Akkana jettaan. كل مثل ما يحتاجون إليه وليس المراد ما هو عام. Cufa maymaa isaa goone, fakkeenya hunda goone hogguu jenne, wanni cufti fakkeenya waan goone haa waan namni laalee ittiin qaceelu keessa jechuudha. Ammi kulliin tun kulliitami. Kullan majmuuciyyi min kullan jamiiciyyiidha tajaansani. Kullan majmuuciyyi jechuudha. Baadii waan namni itti haajamuu keessatti hin hambifne. Namni gartee diinsaa keessa laalu ittiin milka ittiin laalee itti baafatu fakkeenyaas godhee jira jechuudha. Ayaadha tolee. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء. Ajaa'iba bar Rabbii keenya kana. Ah, kunoo ammumaa godhee bar, ammaas itti jiraa bar. Eeggadhu kayyuu bar. ضرب الله Rabbiin godhee jaa bar. للمشرك والموحد. Namicha toohida harkaa qabuu fi namicha mushrikaa kana wal bira qabeeti fakkeenya isaan taan nu garsiisuu deemaa eegime. مثلا fakkeenya godhee je. رجلا فيه شركاء. رجلا gurbaa tokko haadima namaa ta'e, فيه gurbaa san keessatti immoo شركاء nama hedduu walitti qaba je gurbaa tokkichaa san keessatti. متشاكسون. متشاكسون jechuun سيء الخلق jee jirri. Nama tokkotu as inni ashkara hojjetaa tokko, sarraatanyaa tokko. ضرب الله مثلا godhee رجلا nama tokko fakkeenya godhee je. Kun amma ka mushriktichaati, beekadhu. رجلا nama tokko فيه شركاء isa keessatti nama hedduu walitti qabu. Dhimma isaa tana keessatti fi tajaajila isaa keessatti شركاء nama hedduu walitti qaba. Kunis ni eeggata, kunis ni eeggata, kunis ni eeggata, kunis ni eeggata. Silaa jarri kunillee warra haala tolu taate wayyaadha. Aboo, har'a taraan teeti, har'a si'a ergadhu, saa boodaa naa ergata, saata mana salaataan taasii godhu. متشاكسون سيء الخلق je. Warra haala hin qabne je jarri kun ammaas akkanaa wajjin. Haaya. ورجلا سلما لرجل. متنازعون wal dhaboodha jee isaan. سيئة أخلاقهم haalli isaanii hamtuudha jee, haalli isaanii hammaataadha jee jira. متشاكسون jechuun warra haalli isaanii adda addaa, سيء الخلق jechuudha, haala tolu. Jarri kun jarri hedduu walitti qabu kun gabricha kana. Haaya boo. مثلا رجلا jechuun gabricha tokko jechuun amma. فيه شركاء kan tajaajila isaa keessa walitti qaban. Takkas kana tajaajila, takka kana tajaajila. متشاكسون jarri haala hammaatoo. Silaa waliin illee har'a hafuura fudhadhu. Abaluu si dararee jira, yaa bakki rahmata qabaateeti. Hawaarraan tanii fi waan itti oole. Qaalichi sun Rabbi sodaatu jee, silaa Rabbi sodaatu tokko. Irraa hafuura kennaa miimi. Wahi tanaas qabaa jarri سيء الخلق hundini. Haaya. ورجلا سلما لرجل. ورجلا gabricha tokko سلما خالصا ka qulqulluudhaa لرجل namichuma tokko qofaaf. هل يستويان مثلا؟ هل يستويان jarri lamaan kun wal qixxaawanii مثلا fakkeenyaaf. Mee ka namni dillee wali qabu, haalli warri haalamaa gamaa gamana bubbutusanii fi ka tokkichuma kana qabu. Nama hedduu birraa eegaa kun rakkate yoo. Sun rakkoo ajaa'ibaa keessa jiraami. Kun tokkichaa isaa waan inni barbaadu ni dhiyeessaa fi Huseen nagayaan jiraata. Namichi toohiida qabu Rabbii tokkicha harkaa qaba. Rabbii tokkicha gabbaru jira. Cinqii waa hallan sodaatu. Tokkicha isaa kana yaa Rabbi jee salaatee fi soomanee fi waan inni jeeqni godhaa fi gizee firraa achi dhiyeessa. Isaa fi inni walin lolanii nagayaan amnan الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم warri Rabbitti amanee imaana isaanii shirkitti hin laaqin أولئك لهم الأمن sun warra nagayaati Rabbi jeeni. Kunoo kun akkana nagayee jira. San warri gaa takka ooliyaa kana yaamaa oggo kun kaaniin dadallanee ya'a. Gidiraa keessa isumaa jira jee bar. Takka kana gabbara, takka kaan gabbara, oggo kan kanaan naddallane je, kanaafis ni cinqata, kaanii ni cinqata. Mee cinqiin akkanaa eessa jirti jee fakkeenya godhee jira jee namicha mushrikaatii fi namicha toohidaa kanaaf akkanatti adda baasee jee boo Rabbiin. الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Alhamdulillahi galanni Rabbii fi bal dhiisi firraa jee aksaruhum irra hedduun jara Rabbi kafree kun laa ya'lamuuna waan beekan jee maa yasiiruuna ilee min al'azaabi karaa gartee azaaba irraa itti deemuu taa'an waan beekanii fayushrikuuna tanumaaf akkana shirkiin dhaabbatan jee halkanii guyyaa boo. إنك ميت وإنهم ميتون. Yaa booji bar nazalat aayanni kuni ni buute innaka mayyitun wa innahum mayyituunaan tun akkatti buute khixaabu linnabi sallallahu alaihi wasallam nabi Rabbiin dubbisee bar lamma istabxa'uu mawtahu aboo qaalicha kana hifanne nurraa qaaruu didee nu areerse jedhanii hifatan jee du'uma isaa tanaahu hoggaa isaan du'a isaa hifatanii Rabbiin olaanaa ta'e innaka mayyitun tura ooltus du'umaaf teeysaa jeen wa innahum ati qoftiin duutee isaan waa najaan bahanii isaanilleen mayyituuna du'uuf taa'anii jeen gaafa ati duutetti isaan innuma du'an jeen harraa najaa hin jiru yoo isa hifattaniis teeysanii sifadhaadha laal eege tasaa hifattan teeysanii sifadhaadha namayyurraa marsu jirtii jee duuti. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. ثم إنكم إيغانا إسن يوم القيامة غافة قيامان تاتي عند ربكم خالق خيسن برتي تختصمون ولفلمون آجي. فمن أظلم أكل جي دوبا تنافو فينجي المؤمنين المخلصين الموحدين مؤمن توتا ورا إخلاصك أبو ورا ربي توكتشونسو أكسر ربي نجابة سي كافر توتا في ورا ربي إنكار مشرك توتا مكذب توتا آية خجيب ربي انت كتكان قطعتو تا عجيبو آية. فمن أظلم ممن كذب على الله. إيه؟